keenya sallallahu alayhi wasallam. Inni akkaatan gaarii, inni Rabbiin rahmata keessatti uumee rahmataan gad nuu buuse. Eenyu ka jibbaa hin qabne, ka miskiinan miskiina hin jenne, ka dureessan dureessa hin jenne, ka akkaatan garaa laafu ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Inni sunuu ni du'e jechuudha. Kanaafuu duuti sirraa hin oolamtu. Mee waan khayr irratti uf ajaji, qalbii tantee of ajjeechaaf hin jerjeriin. Arra maalifi keessallee numan gorsee, ammallee deebi'eetuma numan gorsaa, ammallee deebi'ee numan gorsaa, lubbuu uf gaadina wardaan argu jira. Moo hojjetii? Lakkii, tun hin taatu. Tun hin taatu. Mee ilaali, biiftuu maal dalagaa turte? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakaatu. Warreen qilleensarraan na hordofaa jirtan bakka jirtanitti hundi keessanuu nageenyi rahmanni isin bira haa jiraatu. Insha Allah, insha Allah, Rabbiin za'aa tanaan nu ga'e guyyaa har'aa guddaa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Arrahmaan Arrahiim. Yaa Rabbi, galanni kan keeti. Ashukuruk yaa Rabbi. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah, yaa Rabbi kan galatoonfadhu ansuma. Yaa Rabbi, galanni kan kee hin dhumu. Yaa Rabbi, kan ijaa naa kennite, kan ni'imaa guddoo narratti dhiifte. Maali ni'imaan guddoo jechuun? Kan maallaqaa yoon hin dhorkeetiin bitadha hin jenne, bitachuu hin dandeenye, sooressi fedhe. Maali? Fayyaadha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ashukruk yaa Rabbi. Hayyagaa dhaamsa dabarsina. Dhaamsi maali? Dhaamsa jajjabaa of keessaa ka qabu dabarsinaarra. Dhaamsa lubbuu of gaadinaa, qixaaxa maalitti qixaaxamta? Ilma namaati jettee maal gootaa lubbuu tee of dabarsita? Mee ilma namaatiif jettee lubbuu tee maaliif of dabarsita? Yaa shamarran keenya, hedduu jira ka lubbuu of gaatu. Dhiirti hedduu jira ka lubbuu of gaatu. Lakkii, Rabbiin irraa si gaafata. Duuti fiifuu ni dhufti, hin jarjarin. Eenyurraa hin haftu? Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wasallam, silaa duuti jiraatu baattee isaatu hin duune. Silaa isaatu dhiifamaa jechuudha. Ammoo eessarti? Rabbiin akkana qaba. Rabbiin akkana qaba. Rabbiin akkana qaba kunoo. Dalagaan isaa eenyuun hin beeku. Itti amanta malee dalagaa isatti hin amantu. Maalitti beekta? Rabbii itti amanta. Dalagaa isatti immoo, dalagaa isaan eenyu tafsiira? Laali mee biiftuu eessa, mee asumarraa fudhadhaa, eessa kutte? Eessa turte? Maal dalagaa turte? Kunoo qajeelchi jira jedhe. Rabbii ilaala, mee haasaa irra laala. Wardaadha, maal taate? Summii maal dhugda? Mee du'a tana, duuti tun xawaa miti. Du'a tanaaf hin jarjarina. Du'a tanaaf ifti hin jarjarina. Addunyaan tun akkana taati. Waggaa feetes akkana taati. Mee Abrahaamii Biniin akkam turan? Amma hoo akkam jiran? Maal dalagata sheeyxaanni? Tana dalagaan isaa. Maal dalagata sheeyxaanni? Baaftaniif dalagaa isaa. Maal dalagata ree sheeyxaanni? Tana ta amma dalagatu. Sheeyxaana jechuun summiin isaa akkaataan jabduudha. Sheeyxaanni khayrii isin dhaamu bara. Qaallichi takka khayrii namaa dhaameen beeku, hubadha. Sheeyxaana, a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Yaa ruuxii tiyya, akkamiin taame, yaa lubbuu tiyya. Lubbuun tiyya tun bar waan fedhe dalaginaan jetti yoo nan irraaf qabu baadhe. Ta jannata na naxxuuf bar lubbuu tana. Ta azaaba na naxxuuf bar lubbuu tana. Namni lubbuu ofii ajajuu hin dandeenye maal ta'a? Namni lubbuu ofii gartee uuma ishiin jette. jala deemu akkam ta'a? Ta obsa namaa kennitu maali lubbuu tana? Lubbuu tantee tana qabuu ni dandeessaa hin dandeessu? Shayxaanni barsi keessatti makamaa lubbuu tana qajee lubbuu tantee tana keessa waswaas khannaas bara kanamaatu jira. Kanama kana keessa seenee waan kana dalagii, waan kana dalagii, waan kanaatu kana sii ta'a bara kanaa jira ilma namaa. Shayxaanni ni kakate maas. Rabbi biratti ni kakate. Hinaaffaa namaaf qaba ilma namaaf kanaaf shayxaanni bar Rabbiin aayaa gabuuse a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Hin dhabin yeroo takka hin dagatin. Deemtaa karaa tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illa billahi al-aziim. Jay Rabbiin maleekaa gassii buusaa bara yoo isa tawakkalatte. Shayxaanni yookiin si bira dhufe bara maleekaa si biratti arga. Ganaa si dheessa. Summii isaa ilaa baate jechuudha. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim walaa hawla walaa quwwata illaa billaahi aziim. Dalagaa shayxanaa maali? Bakka gartee namni wal jaalatu namni lamaan saahibban lamaan wal jaalatu idduu seenuudha. Sa'aa 24 wajji deema bara. Gizee takkatti bara gizee guyyaa tan tara 50 sirraan burraaqa. Shayxaanni yeroo salaataa yoo hoggaa ati ishaa'ii galgala salaatte rafte booda yoo barka hanga subii hammas achi jira subuma kanarraan isa kana dhoorgaa jee achi ta'a bara. Akkasumatti bara ammaas zuurii salaata tokko salaata itti bara immas moo bireera inni salaata kanarraas gadaachuudha. Gadaachuus bireera shayxaan. Dabri ammaas asiris akkasumas bira jira. Nama lamaan wal jaalatu za'aa 24 wajji deema. Ammas yoo Gaadi lubbuu tee tajuu bar isuma suma maddi jira kunis balleessi boo hanganaa jettee addunyaa tanarra ati maal jettaa sitti hasaasaa bar waswaasul khannaas. Yaa ummatal muslim yaa ummata Muhammad woo kana jala deemtan ni khasaartan. Deemaa karaa ergamaa keessanii ergamaa akkaatan garaa namaa laafu sallallahu alaihi wasallam. Ammas nuti sahabbummaa bar obsa hin qabnu waliif bira hin kunnu seenaa ashaabotaaf duuba deebinee haa qorannu mee. Haajaa teenyaf jennee wal lollee walii balleessuu miti. Ilmi namaa ni balleessa. Garuu obsaan sirreessa. Garuu obsaan sirreessita. Yeroo hunda ija boo'icha garaa kan kee boo'icha gootee hin jiraatin. Qoblii jiraadhu. Sasseeqii jiraadhu. Yeroo hundaa'u nyaara kee hin guurin. Bar tana irraa adeemu deemta addunyaa fokkottuun tun dhugaa sitti hin fakkaatiin. Addunyaan fokkottuun tun dhugaa sitti hin fakkaatin dhugaadhaa miti. Bar nuti bar amma bakki nuti amma jirru tun addunyaan tun makaana dhugaa sitti hin fakkaatin ta sobaati ta ganaa ilaa yoomil qiyaama zalaalam jiraattu si dura ramanni. Ka kophaa galtu namni tokko si wajjin galu. Nabiyyiin keenya maal jedhan alayhi salaatu wassalaam. Qaama namaa kana hunda biyyeen ni nyaatti. Bakka immoo namtichi gad suyyuutuun suyyuuta san biyyeen hin nyaattu. Yaa namano lubbuu tantee gaadduuf hin jarjariin duute ganaa qabrii gad seenuu teessa. Duute ganaa waan qabrii gartee qabrii gad seente dubbiin akka as gubbaa haasofnu akka amma asii an as taa'ee isin dura haasawu kanaa miti. Guyyaa marra rabbi hojjan dubbiin jajjabaattuudha. Salaata jabeessaa. Gaafin duraa salaata qabrillee hoggaa gad seentan gaafin duraa qabrii gad seentanii salaata jabeessaa. Yeroo namni salaatu namni harka rabbi dura ol qabatu badii hin heddummeessu. Badiin. isa dheessiti. Maal dalagannee qabnaa? Maaliif du'atti uf jarjarsinaa? Mee maal dalagannee qabnaa? Maaliif du'atti uf jarjarsinaa? Maa qabrii nu dura gad deemu nu dura maaltu jira? Qabrii san keessa maaltu jira kana dura gad deemu? Maal dalagattee qabda? Du'aaf ni jarjarta, ajjeesuuf ni jarjarta. Lakki kasii miti. Obsaa, obsaan dabra namni. Lubbuu tante siitu ajaja moo ishiitu si ajaja? Yoo ati immoo ajajamteef gaana ga'itti. Ibiddallee inumaa ibidda irraa gadii san seenta. Mee warri Rabbitti amane eessa jirtan? Dila kana wallaalummaan nu godhu jira. Dila kana wallaalummaatu nutti jira. Dila kana wallaala hanqinummaan nu jira. Ka'aa baradhaa. Ka'aadhaa baradhaa namni yoo waa barate malee waa hiisuu hin danda'u ka'aa baradhaa. Ka'aa barumsa irratti wal yaamaa bakka olomaa'iin jirtu hundaa'u deemaa baradhaa. Diin kun waa meeqatti nama gorsaa diin kana deemaa. Diin kana deemaa fudhadhaa. Tarree gartanii ibiddatti yaa'inaa koottaa karaa diin. Osoo qabriin sin yaamne. Osoo ardii tanarraa gartee galti tante hin dhiyaanne. Koottaa abbuleeyyan. Gamana haa dachaanu kara qiblaadha. Silaa duuti nurraa hin oolamtu haa dalagannu. Walis haa dalasiifannu. Addunyaan dalagiinaa jechuudhaa miti. Lachuu nuu kenne Rabbiin. Dalagadhus aakhiras dalagadhu. Mee salaata hoggaa salaattu daqiiqaa 5 sirraa fudhataa hin fudhatu. Daqiiquma 5 yoo fudhate. Sanumaatu ulfaata yaa. Garii namatti ulfaata lafaa ka'uu salaatuu hin danda'u. Lakkii dubbiin akkasii miti. Jajjabaadhaa. Salaataa. Salaata irratti hojii jabeessaa kanumaa irra isinii dhaamu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.